guungume. Ka guungumee roobu waaqaa kana maaqaaqaa guungume. Yanni guungumu haqa waaqaa lafaatii guungume. Waaqa jechuun rabbumaa rabbi abbaa haqaatii guungume. Haqa rabbiin dabsitu haqa waliin cabsitu guungume. Haqa rabbiillee beektee haqa waliillee eegdee qooda walii keexxaa fi guungume. Qooda walii beexxaa fi guungume. Harcaatee waliin gattu facaatee waliin gattu walooma keen dagattu guungume. Aadaa kee qabattee gadaa kee qabattee hayyuu kee dhageeffataa jabaa kee jabeeffataa dabaa kee qajeelfataa arjooma kee tiksitaa fi guungume. Arsooma kee cimsitaa fi guungume. Guungumelle bu'elle jechuu arsitu beeka arsiin jechaa wal beeka waan jedhullee beeka waan jedhuufillee beeka akkatti jedhu beeka bakkatti jedhu beeka. Akka argen dubbatu gara argen gubatu dursee karaa hubata garii garaa bulfata garii bulee dubbata. Bultu bilchaatti jedha bulchee bilcheessuu fedha jarjaree dubbiin dabsu jarjaree murtii labsu dubbii bulchuu jaalata bulchee bulee laallata hottu dhufee wal waamee maaltu bulee gaafata kaaya bultee laallata. Kanaaf dubbiin kamuu arsii ol hin taane kanaaf dubbata arsii dubbiin jalan baane humna dubbii laaffisee dubbii to'achuu beeka dubbiin salphisee dubbiin hambisee dubbii mo'achuu beeka. Kanaaf dubbii arsii laaftuttiin darbanii karaaf gara arsii laaftuttiin arganii kanaaf icciitii arsii alagaan arguu dhabee kana jabeenni jabaan mataa arsii ol qabee kanaaf irree arsii diinni cabsuu dadhabe.